السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تظهر دفتة السينا أورو توب حشمار كفوني إلمان ورمو هنتي خيسون سلام تانتي تان أنيران خاتي سين براغي سوني سنين جا عراس فيديو هاري أولي ديبني جا ما تدورين سي الدنيا تنر نموت غصة سدي جرات هيتو أولي ديبني جلا أتي غصة تتان خيساي أران تناس خيس دي إفلال تايتو أنيس غصة تخمي راي إسيني فيني ما يتو gizem video bitabota angoso ta kamar rai isini finim no jin turti gari channel kana fimi arete subscribe goda ifi amasis yo video ni sin tolte like goda opelien kini fa yede ti ya de share share goli ya de khiti e gafi ka batu commenti uham pide gartimti achilati na barresa video ti antuti commenti ti san ol basi ti ndubi sai tura akasi no jin turti gari let's go الدنيا تنر نموت بوسسيتي ترا توكوفا ورا وان دلغي في جلمانغو من كيسيوچو اگر تيم نمونو خن الدنيا تنرتي اكنت ايفانيچو اكا اوجين سميرا افتوتي اسان خوم مالف ايفان واني ايفانيف وان ايغلن تكا جلمانغي نيچو واني الدنيا تنرتي نمان اد سكورو hoji takate egante gelmange udayetu immina ma wonni wancalu dunya tanarati takitu matanayetu takiti akuma agarte mi namni rabbi buratti wonni wancalon taqwada suda rabbi qabachu sumatti adunya rattis immina ma wonni wancalon wan egalesan gelmange udayetu khalas hanganum rabbi buratti suda rabbi qabaddo adunya tanarattis wonni addasi godu ijenamatti sugudisu darajasi ulkhasu akka urji takkanis ibsu waan eegante takka galmaange hodhaa jechuudha. Siyente gosoonni kun gosoota muraasaa jechuudha addunyaa tanarratti. Saniifuu ati gosa kamirraa kana keessatti ilaalta jechuudha. Inshaa Allah warra waan eegale galmaange rabbi nu haa godhu. Waan takka irratti deebii ammaasis dhaamsanii si dhaabu. Waan takka gizee godhuu feeti namaa godhaaf hin godhin, namaa jaalataaf hin godhin, khaayyoo ta'e godhe. Waan keessa jaalatu godhe, waan ati itti milkaa'uu dandeessu godhe, waan ati itti dandeettii qabdu godhe, waan gizee gootullee jaalalaan gootu. Leenoo wanni takka gizee gootu jaalalaan gizee goote mi'aa isaallee beeta waan gootu san jechuudha. Firii isaallee agartaa jechuudha. Nillee hin dadhabdu jechuudha. Maaliif waan jaalattu waan ta'eechaafu khadala gujjirtu sitti hin fakkaatu jechuudha. Waan jaalatan takka gizee dalagan nama dadhabsiistu laffaatillee sitti hin mul'attu. Wooma agartee miti akkanatti ol bee si gammachiisaa agartaa jechuudha. Waan jaalattu san yoo goote garuu yoo waan namni jaalatu goote namaan fakkaadhaaf goote guyyaa takka dhiisuu kan oolamu jechuudha. Namni silaati fakkeenya baratte san yoo ilma namaatti ni khalaqa yoo khalaqe ganaa waan san ni jibbitaa jechuudha. Akka nama sanii ni taa'ette yoo nama tokko jaalattu jettee waan takka goote jechuudha. Nama sanii ni gizii adda baate ni dhiistaa jechuudha. Saniifuu namaaf jettee waan takkallee hin godhin lubbuu ta'eef godhi waan lubbuun ta'e jaalattu godhi waan siif kheyrii qaba addunyaa fi akhiraa ta'eettillee jechuudha. Akkasii namoonni gosootni dura kana jechuudha. Gosoota namoota warroota yeroo waa hojjetame taa'ee ilaalu jechuudha. Dalagaan isaanii sanuma waan biraa hin qaban bobbaaniituma irra galan ka dalagatu bobbeetuma irra galaa jechuudha. Ka biyyaabees biyyaabee itti deebi'e dalagatee ka kolleejjii ka karaatii eegales karaatii fixee itti deebi'e ka dalagaa takka eegales dalagaa eegalee itti deebi'e milkaa'ee itti deebi'e inni achuma taa'eetuma khalaas. Amma taagada beekuma san jiraa jechuudha. Jijjiiramuus isa yaachistu qe'ee waan takka godhuun isa yaachistu waan takka keessa hin jiru jechuudha. Taa'eetuma inni qabee fi ka deebi'e adda gaggeessu jechuudha. Jiruunsaa guutuun isaatuma walii eegu jechuudha. Khalas faayidaa hin qabu jechuudha. Mee namoonni kun hin jiru naan hin jeenaa. Leenoo addunyaa kanarra namoonni guute namoota kana jechuudha. Namoonni gosoonni duraasan muraasa. Gosoonni guute khalammataa kana jechuudha. Gosoota sadaffaa warroota agartee waan dalagama waan godhama gonkuma irraa quban qabne jechuudha. Lillaahi waan takka keessaas hin jiru. Walaa ta'a akhiraa keessaas hin jiru. Walaa ta'a addunyaa keessaas hin jiru. Walaa waan takka keessa hin jiru jechuudha. Maaltu kaduraasa wayyaa osoo taa'ee walii eegaa ifiifis taa'een godhu qe'een godhu jechuun gosoonni lammataa san taa'eetuma walitti eegaa jechuudha. Kasadaffaa hungaru aswa walaa jiruu keessa hin jiru. Yaani
dalata isaati sanam dogon juru du isaati sanam dogon juru yacu atunya tanrotu wanta kan godo yacu faida ta kale hin qabo yacu wala rubu isaati wala fere isaati wala mati isaati wala ahli isaati yacu faida ta kale hin qabo yacu khafa yasqa khawani matu sin qabne geru irumahu kuban qabo yacu malto hojjetama malto jira ma yani wo mata ka khaysa hin juru yacu sota sota faqon khasara ini khaysa juru addunya bi akhirati le bilkini sabre jurtu maarif wanta karadwan ka boitu wala ibada wala salata wala nindalagda wala wanta khisin jurtu nyad dubi raf bas jurun satan maitu delega takalehin ka boitu rabbi ngosota khanar rabbi ngodini maarif khasara laitu khafa yaskatu ni ma rabbi si khad wanta kehnu jannatu raftetu nyatir idi khatu ولا نمت كل فين لبودت اللي فين فائدتك نمت كوفين كم اصلا نمني اركاس فرون جرقه فاميلي جيتي متا درا سيجبا اتي خلو بوتين جبين دغيا ايتو ما عارف لان لو لبونت تو سنفيتو ايتو اف جبا جرتا اصلا لبونت تو سنفيتو لو غربي نمت كلمه نياتي لو جراتو خجروت نهي سانت كوكم كمني ايه خلاص طفش يعني شيء طفش لوتي والله زين جانك ستي لا لا شيء طفش لازم نمني غرتي متي وانقول التيادو قبا لبوسا يو غرتي بين نمتك فايدان قبان لي لبوتي دي فايدا قبا تشو قبدان انا كخيتي لبوتي بججيرو قبدا نمتك في اليوم وانقول انت لبوتي نمر الدندنيا نجي والله زين جا راحتك مالك اتي فايدان قن سنكوبا نمني سياتو اللي نياتا لغاتي خنين سيبي دنما سيادي سي فدايه تشوا نماتو سيتي سنوات اوليغستي اوف faido mata kan kabdeecho waan da karaa kuban kabdeecho adunya tanara lufte teeti sanam sida geenju duute teeti sanam sida geenjuecho nagaa sida geesam khalas namni guye la mawada siyaada to minju abatan abatan maali faidan kabdeecho ha adunya tanara ti namoni yaadatam seenan saaniti le hindu neecho namota gosoto durhasan yeecho gosoto durhasan sanra tofa hawi la inno isan umri saaniti le namni isan raan khatun jureecho seena gal me saani deemqa mali wangu da takka galmangel wani isan ko dani galmangel san wallu bu isani faitu wan family isani faitu wan hawasa isani faitu wan te chafu galmangel yechu wan bereda wan isan itiyada sam gosoni la mada khun gosota sada farat ko yada mali foyada han le inno isan taani wodi e gujra khono khawan e bu kamne wangu do kamne irumau ko wan kamne ko man ko wan da kaisa onjur izawa isa wallahi sinji rabbi nagartim di gosota durasana ranu hago isinille gosota durasana rabbi sinago isin hamil kesun isinje insha Allah ang gosota khabar rahi wallahi sidin sange sound gosota afrafa kha hayoni ingel mesinje mari fiyeta la inno ang gosota afrafa sange sanjero wanta kanini egela ni isin talabu di isin di su yani mushkilanti amma su mushkilanti hifachum bekh wani takitina rairati wan sangal mangola bas nisin disu tu an rabe khawan takdisu yani wani diseta ausani fat wan takli kalmugo ni fat garu ifodan debi nini fat dagize ni fat fatra fatra ni fat bakin ya torbani ni badunka torbani fi fata jani san akid namni ka khiya butura wallahi sininji amala ka khiya kana faraji jira la inno namubod antaniyachu la kana mubod anu lisi ee munke zero fa devo fa maltan ifatani etu sani fo akka sentane ifti jebesa namni jabatu mane gel mungo jabatu mane gel mungo jaati tila wattara wan dijertan san gel mange inshallah akasi akka riya hintena video na rais ni kamadal fi hangana etu sani mo commenti video da bartitin isini do bisa no jin tukti gari akasi rabbin warra goso da durasan ranu hagol urjile kana akan ifto samira kasan magol inshallah video comment jala de bis dem video tara khote gadis asratin sine gadisa de video sambarna to gudara fletten walla wa morale ni mon kokko dati yechu awan kan hunta wonni ni fide sine de yesu churuf ani hoddu lafe akriyetti wan takago do fechu mulisu daf garu wonni e lafati ti yatan mulisu de dabef wan injitutti ifaddu fijitutti ndis wan san dise ndis wan jitutti ifadda yechu sanifin kan mugo dadabi wallahi ka khalat ana kanan khalat isin isin khalanni sanifin wan khalisin yesu jira
garo anan maantan ifsirreysaytan jira isins akka ifsirreysitanii fada maaliif namni qiyaa hedduu jira jechuu saniifuu walumanaa sirreinuu qaa maaliifun qobaa qiyasirraa waan lubbuutiitii jaalatu obboleessaqiitiifis jaalatu jira saniifin agarteemi isinis sini dhiyeessu jira jechuu waan akkanakkanaa kana waan nama jajjabeessaa seenaalee nama jajjabeessitu tamooraalee nama gootu akka abdiin murre waan akkanakkanaa kana isini dhiyeessaa jechuu addunyaa tanarratti nuti waan uumamneef naqabnaa jechuu namutu hojii mataa isaa qaba. Garuu hojii mataa keenyaa dhiisnee tattaa'u jirra jechuudha. Namu risaalaa geessuu qaba. Maaliif fakkeenyaaf jechootuma takka namni hedduun dhiyeessa. Namni hedduun dhiyeessa fakkeenyaan isiniif godha. Garuu an nama kanarraa fudhachuuf fara. Takki nama kanarraa naan galu. Ammoo nama biraarraa naa gala. Sii galtee akka seemmaan ta'a. Namu risaalaa gaggeessuu qaba. Abaluun kun waan kana godhu jiraate maaliif hin godhettee hin dhiisne. Godhi ati karaa dandeessu namaaf hin. Karaa ati itti namarraa gabbuustuun jira namoo usluuba qabu akkam usluuba itti namarraa gabbuustuun saniifuu atis gaggeessi namoo risaalaa gaggeessu qabaa jechuun waajjiba isaa waajjiba kee godhe addunyaa kanarratti namoo waan uumameef qabaa jechuun saniifuu waan uumamneef san haa goonu haa dileenu namoo hojii qabu hojiisaa san haa hojjetu garuu nuti irra guddisa hojii keenya itti dhiisnee tattaa hojjiraa jechuun waajjiba keenya itti dhiisnee saniifuu waajjiba keenya haa goonu akka qiyyaa kan taaneef. Waan hin lubbuuti ragee harkee agartee miti saniin gorsa isiniif kan jiraa jechuudha. Komantii tokkoffaa saaraa saaraa itti maashaallaa jabaadhuutti galatoomii jazaa kan laaqee rabbeechaa isin jaalladha ayilaabii. Suuti aadamis jabaadhuudhaan jettee siistar shokkoranii isin jaa afaan ingiliziiti garuu aan arabitti hin turjumaanne shokkoranii isin jaa jazaa kun laaqeeran. Munaa hayaatiin maashaallaa rabbiin sirraa haa jaalatu galatoomii gaafiitii yanaaf deebisuuf. Akkanumatti itti jabaadhu jettee galatoomaatiif jazaa kubullaa kheera. Hayaat Umaris waan jettee maashaallaa rabbiin faamiidha waan qabne sii faakan jabaadhu atillee jettee galatoomii jazaa kallaa kheera jajjabeessuu keetiif rabbii jechaan si jaaladha shukranii siin jaa. Saara Abdooshis waan jettee maashaallaa rabbiin irraa jaalatu abuufallaa fi naasiraanoo leemantii sa'aakiit shukranii siin jaa atillee rabbii sirraa haa jaalatu. Caalii Khadiiris maashaallaa jettee galatoomii jazaa kubullaa kheera rabbii jechaan si jaaladha shukran. Taha Amin waan jee maashaallaa rabbiin sirraa jaalatu jechuun isaati ammallee itti jabaadhu shukraan jazaakumulaa kee. Piyaar jaalala maashaallaa jabaadhu sanyii waan ofii sabboontoo oromoo jabaadhu ammallee akkidhaa maatii keessiifte jabaadhu ammallee galatoomii jazaakumulaa kee rabbi sirraa haa jaalatu. Manzuuraa Daawwit nama akka abuufallaa rabbiin haa baay'isu. Taankiyuu atiisiis galatoomii eewwallaa rabbiin haa baay'isu nama akka abuufallaa akkana mataa nama wal qabu. Yaa salaa maashaallaa rabbiin ammallee itti yaa'iduuf rabbiin hojii isaatan hunda ta'agarteemi kheyrii addunyaa fi akhiraa isatti isa fayyadu rabbiin isaa godhu. Koomantiin arraan tanaa hangana isinichaa hundi keessanuunaaf galatooma rabbii jechaan isin jaalladhu horii koomantii babbareedduu kanaan afatattanis akkana na jajjabeessitanis shukran qalbii ilaal qalbiin isinichaa wallaahi akkana na jajjabeessu keessaniif hundi keessanuu rabbii jechaaf isin jaalladha. Akkanuma na jajjabeessaa viidiyoo bilee keessaniif shasheera godhaa yoo viidiyoo biraatiin walitti deebiin dhageenya turaa isin jaa viidiyoo irraaf isin qabadde dhufe hanganuma yoo viidiyoo kana dhuma fixattee jiraatte bineensa yaa gammachiisu jiru ta'e keessatti barakaa milkii yaani waan si aarsaanuu mana arginu isin jee rabbiin si haa milkiisu si haa gammachiisu quuqaa keessa keetii rabbiin si haa furu waan neetti hunda rabbiin si faa guddu waan kheerii siif qabaa ni dandeenye rabbiin wanni isatti ulfaatu jiru si faa laafisu si jaa darajaa ta'e addunyaa fi akhiratti si haa ol kaasu akkasii jazaa kumulaa kheera akka guutu fixattee koomantii jalatti aamiin jeenaafi. Fi amaanillah. Assalaamu alaykum.